Bakalım ne göreceğiz. Dur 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 da. Çay neredeyse ya. Untuk hari ini kopi kalau ada telah aku tak tahu kofa dan jadun hari ini adalah kamu untuk hari ini pun dan kopai wai kopi kalau ada telah ada kisi dan banki misun itu kreati mana mari dan dari dan telah industri itu kreati pun kopai Linji hero adat sadar kadat masa uang gara gara tin dari enterprise kita ti papu ti kabinya ti kasus ojek tota motor mati dan ojek tota kenapa turun bisa ibu tani kerja linji tota komando kenapa turun kesa anis kata dan kan taraf malam operation buram pada keset kenani kan linji linji kota linji linji cabar gede ani sammo dehi linji linji kota kan dehi keset tutorial di bisakanan aku makan handura kopi sudan Di sini sudah hari ini sesu almat hatin jadama channel one banaman kesatis akasumas channel makawa cira kenya banaman kesatis arga cuni dan lecu uma tutorial video karena berarti seba description yokan ipsa kesatis link yuan url sinit kaira channel iwan makawat jira kenya tinggal nanis telegram facebook iranis kasetis bifati agar pecu dan leca ni nyargat tuje cudan channel i kenya farawa yutatan subscribe buat cudan mati kenya tau dan tutorial video yero yero dan gadis nu sinit ni kaya tu jadi kami sini kotes untuk perfumi dan lecu lecu dan juga share lecu dan video tak es ini fis apa sahaja semua tak sini tak absi suri sini berjuru tak absi suri dan lecu lecu dan juga tutorial di dengi kopi kalau orang bandel aku tak kekuatan kan banking misalnya Ethiopia ni Sony Enterprise Ethiopia dah wujud tahun kena ni, bila akan fakat kopi serang atau kota di sini juga, hari nak nak kita fakat ni sudah kayu linji karena malak kata itu kan juga lagi sudah linji karena juga cuma tani boda. Waktu semua korora dan terlalu jarang jadi fano mikabatni sadar kawan korora dan terlalu mikabes itu amali berbaju semua korora dan terlalu ada ni bahasa tu korora dan terlalu mikopes itu bukan opes itu aku dan kes itu cuma Jadi aku bayi sudah berjalan sepuluh sudah karur berjalan kis ini saya dan dia sudah abinya jualan tak karur berjalan buat habis basu kis singgar kara dia sudah matadui walinji kanan itu matadui wal tutorial kan kisah teman-teman karur berjalan mal. Raidalah karur jadalah malik perbaiki sekunderi mudra karur jadalah kopi suh tiga fatamu ma ini tu karurkan ini tu kopi suh dan dah jadi karur jadalah ini perbaiki sa jadal yom kopi ahukar kan yom kopi karur jadalah mal kopi satu abad kan tadi yang karur jadalah mal katanya Semua baju sudah untuk baju sudah, jadi dah hujan dan telah mal.
jedhuudha. Dhugaa fi kanarraa eegala hojiin daldalaa egaa walgahii namoota daldala irratti bobba'anii yookaan dhaabbata hundeessanii yookaan oomishaalee isaanii addatti hundeessan meeshaalee yookaan tajaajiltoota maamiltootaaf dhiyeessuudhaan bu'aa argachuuf gocha raawwatamudha jechuudha. Egaa hojiin daldalaa gabaabumatti maqaan isaa kana daldalli amala isaatiin hojii nuffii hin qabneen hojii hedduu hojjechuu kan barbaadudha jechuudha. Egaa fakkii irrattis akkuma argitan hojiin daldalaa maal maal akka of keessatti hammatu qabiyyee yookaan maal daldalli tokko bu'aa maal akka qabu yookaan daldala sanammoo eegaluudhaaf hojjechuudhaaf yookaan fooyyessanii daran cimsanitti deemuudhaaf maaltu barbaachisa kan jedhu kan agarsiisu daldalli egaa bu'aa tokko bu'aa buusuudhaaf bu'aa ni qabaata. Kalaqa yaa daldalli kalaqa mataa ofii danda'u barbaachisa jechuudha. Namni daldalatti bobbee daldalaan sun akkuma yeroo baay'ee dhageechan antarpreneur jedhama. Namoonni hojii san uuman jechuudha. Antarpreneur sun egaa ogummaa kalaquu qabaachuu keessarra jira. Galma qabaachuu qaba. Karoorii daldalaa tokko maamila isaa addaan beekuu keessarra jira. Maamila kamiifin oomisha yookaan tajaajila keessan dhiyeessa kan jedhu dorgomtoota isaa eenyu akka ta'an immoo daldalaan sun adda ni baafatu jechuudha. Tooftaalee daldalaa sanii sayaa karoora san keessatti ni hammachiisa. Kaka'umsa hojii nama qabu ta'uutu isarra jiraata. Daldalaan tokko yaada daldalaa akkasumas walqunnamtii yookaan walitti hidhamiinsa gabaa akkasumas walitti hidhamiinsa sonaa kan jedhamu sanis egaa adda baasee beekutu isarra jira jechuudha. Daldalaan tokko ofitti amanamummaas qabaachuudhaan isarra jiraata. Dandeettii daldalaas qabaachuutu isarra jira. Gabaa adda baasee beekuun isarra jira kan jedhu gabaabinaan kan jedhu. Karoorri hojii daldalaa maal? Karoorri hojii daldalaa gabaabinaan hiikaan isaa hojii daldalaa jalqabu fooyyessuuf yookaan itti fufsiisuuf dursitee yaaduu fi gara fuulduraatti maal gochuu akka qabdu karoorfachuuf sanada barreeffamaan qophaa'ee kan qaamolee fi tooftaalee keessoo fi alaa hunda ibsuudha jechuudha. Karoorri daldalaa gabaabinaan hiikaan isaa kana hojii daldalaa haala gurgurtaa, haala gabaa, baasiiwwan akkasumas bu'aa fi yaadannoowwan ka'umsa bu'uuraa kan godhate sanada barreeffamaa yaada bu'uuraatiin wal qabatee jiru irratti hundaa'ee kan dhiyeessu jechuudha. Egaa gaaffii marii jechuu tutooriyaalii leenjii kanaa keessatti ni jiraatu. Egaa kana keessatti jalqabaa barbaachisummaan karoora daldalaa irratti mari'achaa jira. Egaa dhuunfaattis gareettis mari'achuu ni danda'amaa barbaachisummaa karoora daldalaa irratti mari'achuu sa'aatii muraasa fudhachuun isinirra jiraata jechuudha. Egaa karoora daldalaa qopheessuun maaliif barbaachisa inni jedhu jalqaba. Karoorri daldalaa barbaachisaadha gaafiin jedhu deemtu sarara jira. Eeyyee barbaachisaadha. Karoorri kun sanada dhaabbatichii fi abbootii qabeenyaa, investoroota, michoota hojii uummattoota, dhiyeessitoota yookaan hojjettoota kaayyoo dhaabbatichaa hubachuuf yaalan biroof odeeffannoo barbaachisaa ta'e kan kennuudha jechuudha. Gabaabumatti karoora daldalaa qopheessuun maaliif barbaachisee inni biraa tumsa baankotaa fi dhaabbilee faayinaansii biroo liqii argachuuf ni dandeessisa. Egaa karoora daldalaa tokko yeroo hojjennu kaapitaala ka'umsa hundeessitoota irraa qarshiin kuufamaa sassaabame jiraachuun qarshiin ittiin hojiin adeemsifamu sun jiraatus egaa liqiidhaafis karoora daldalaa ka'umsa ni ta'a jechuudha. Michoota daldalaa biroo hawwachuuf dhaabbilee biroo wajjin waliin hojiiwwan gurmaa'uun hojjechuuf walitti makuu
مكاني وجه شوف جه شو لا ولت تندا أني هم من علق أبي يرو إساني ولت كندة سودان وجه شو لا غير باك سوي شو لا رابلة برو ولين هاريرو تسمع هم جسوا وجه تو ده إجوا في دمديتي ولانا كمان حوت شو لا غير باك سوي شو لا إيجا ضرورة دندلا كوفيسون غير باك سوي ما نساين نبرا رابلة برو Bukan apa tu cuma tu, mereka stok share juga nanti. Bicara cuma fakirnya tanah tu juga. Negera kakak umsa haji wajib tu ta, haji apa tu betul haji apa saja, betul tak garis ni, wajib tu ta goodies office. Kalau di dalam berbaju sejuk, dalam berarti berbaju semua kopi kalau ada dalam telah malak api hum negutta bahasundur dan di TV buah kopi semua ada telah sen madalut ab kaida buda mukalah sejuk lah ini berah hum kabinnya dan telah berbaju sendiri kuda kalau di dalam telah Berbaju sari itu akan itu kopi karora dan dalah dan dalah kipoi Yesus dan dah. Ia karora dan dalah kau kawacun dan dali kesan odifanu kulkuli nak kawak kau kawatu di. Wah dan dalah kiti murti sirbi aku. Aku semas suci firawi hujir dan dalah kesan aku hodohu. Dan dijen sembargari juga. Yorawin dalalah ke akgari tiada majrat. Kalau orang dalalah ke bahasudan suci bundura ke daran kan koye akgari kasih sejuta. Kalau orang dalalah, majratin. Yor dalalik akgari tiada minta. Firakon mutaiu hanjratte. Kalau orang dalalah ke rakko keji formada teh kajajibu hidan. Lega, buah. Saya memerhati dan berarti dia cula kalau di dalam kolega pun juga silmamu kolega sama format alkitab faida kita mikabata kalau di dalam aku garis kopai malak ni anggini gara dalam kisah kita terbukti malak ini yang dalam kisah kita apa ni gara dalam kita ini yang boda cash inflow and outflow Nama ini akan menjadi range guca financial statement yang akan dilakukan dalam negara. Ia bagi mari selamat kesatu manjala hujung dalam kesini mal. Rakun hujung dalam kes sejuru mal. Karobi dalam rakun dalam kes kesatu mula tu furuf akan itu singgar garu danda. Ia dapat buat mari karena kalau dia tidak berbaju sudah, dapat mari brainstorm kucing, ya ada jadi kecuda, ya ada udah berashare kecuda, udah berbaru dah berbaju semua ni sahaja sudah, ia akan jika kita mudah dari dan seni bajirat itu kecuda, mana satu binti anu gosok karung dan dalam kucing, ia karung di dalam dalam aku kesuka. Sedihin dalam ini cula karu bidal cila gosa sedih. Takut panjung fayakan karu orang jawabah si. Lelam fayakan karu orang bukti akan irat si. Misalnya fayakan karu orang bidal cila hoji boleh cah irat si. Jadi, jadi mumbak sedih. Kau dah mila dalam ini cula. Sejak jawabah si. Cuma fayakan karu orang jawabah si. Cuma malak kata jawab ini yang irohi kamu. Sana jawai daljala udah penuh berbaju saat ekop of case akan kamu. Kula kuda ni yang bukan seperti ini. Jadi nak kan kau faham. Tuhan hujir daljala hina tokun kan ibsamu. Tapi leh deh kamu yang kau ni bersorak ni roli ki gafat ni cepat ya tu. Kuda kamu ni jawaban malak kat sini. Ikan kan jawaban ini. Kamu dah. Nila masa gus Karora dalam dalam kan saya karora tujuh kan ira kunci ramu dah kuniga
Amoonni karoorichaa ijoo ta'an fuula soddomaan gafuudha shantamaa irratti kan argamu qabaachuu kan danda'udha. Sanada deeggarsaa fuula 10:30 qadaa deeggarsaa odeeffannoo ragaa investorootaa odeeffannoo beeksisaa fi kan kana fakkaatan kan hammateera jechuudha. Seensi sanadaa tartiibaan kan ibsamudha. Dhimmoota ijoo gadi fageenyaan ibsu yoo barbaadame itti fayyadamne jechuudha. Karoora guutuu kana maallaqa dabalataa liqeeffachuuf yookaan walitti qabu barbaadnu sanas sanarratti ni ibsina jechuudha. Karoora guutuu yookaan dheeraa keessatti michuu daldalaa tarsimaa yookaan tooftaa barbaaduudhaaf ni dandeessisu sanas egaa asirratti darbina ni ibsina. Inni dhumaa gosa karoora daldalaa kan ta'e karoora daldalaa hojii gochaa irratti xiyyeeffate jechuun maal akka ta'e bifa kanaan ibsameera. Karoora hojii keessoo jaarmiyaa tokko gadi fageenyaan ni agarsiisa jechuudha. Qophaa'uuf yeroo baay'ee ni fudhata. Karoorri kun waa'ee oomishaalee fi tajaajiloota fi namoota dhimmicha keessa jiran seenaa isaanii bal'inaan kan hammatedha. Hoggantootaa fi hojjettoota kakaasuuf jecha misoomaaf ajaja kan kennudha jechuudha. Karoorri kun akka qaama gamaagama waggaattis ittiin ni fayyadamna jechuudha. Karoorri hojii daldalaa maal of keessatti qabata yookaan hammata isa jedhu bifa qaamaan ilaalla.